isaanii kudha lama. Icciitiin kudha lamaa barcuma kudha lama samaa irra jiru. Icciitiin kudha lamaa immoo bartoota. Icciitiin bartoota kudha lamaan immoo teessoo kudha lamaan sanarra taa'anii. Ameen hin jettaadha. Kudha lama ta'e. Kudha lamaan sana gaafa nacha sassaabanii fidanii. Petros tokko fudhadhu sokke. Abalu tokko fudhadhu sokke. Abalu tokko fudhadhu sokke. Inni silaa qabne hundumtuu fudhatee tataa'e. Nyaadhaa gaarraa afaan namootaa jedhu. Harka kee ol kaasi. Irraa si anaachi sokkaa kana waan. Abdiin kee raabaa ta'u. Waan ati yaaddu garoochitu raabaa ta'u. Abdiin kee raabaa. Mul'ati kee raabaa. Karoorri kee raabaa. Baraqaan kee raabaa. Irraabaa si ajajee walii Yesuus. Iskeela kan jedhe. Afurii Waaqayyoon afurii dheechaa gogaatti dhageessee. Lafee kun gogaa gidduu walii gannaa deemsise lafee caccabe lafee burkutaa lafee du'ee gidduu walii gannaa deemsise. Yaa mucaa namaa lafee kun jiraachuu danda'a naan kun siigala malee naaf hin galu jedhee. Jiraachuu danda'u naan kun siigala hin beeku. Mucaa namaa dheenaan qilleensa golee afaan irratti raajii dubbadhu. Nama tokkoof raajiin dubbadha barana. Lameen lameetti sisiquu jalqabe amii jettaanaadha. Yaadni kee waan barbaada humni kee dandeettii kee waan barbaada. Qilleensi dhumeera qilleensi dhumeera nama amanee labitti dhumeera humni dhumeera. Maqaa Yesuus irree boqeessa danda'u asii gadi dhumeera. Ayyaana du'aa qabu sana qabeera. Nama du'aa qabu sana qabeera. Nama asii gadi sirra qabeera. Nama tulloo nama maqaa Yesuus. Seetanaochi wallaan soqqabu inni yiite baqatti malee yemmii baattee turii baattee dhukkuba baattee na dukkaan dhaabatu na duuratte nani yisiisa na jalaasiisa na godhaate. Waaqayyo akkasii jedhe qilleensa godhee afaan oofuu fi dhangalachaa yaadaaye. Igoolichaa samaayi banamaa jalansina fuudhaa banamaa jalansina ilaalaan taa'an fatteetti boqottee gammaddee taa'an seete. Amen.